Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Afuuraa Qulqulluu Waaqayyoo tokkoon Ameen. Maatiiwwan Waaqayyoo ijoolleen haadha kee bultii dubroo Maariyaamii hundumti keessaniyyuu biyya keessas ta'ee biyya alaa kan jirtan yeroo kanaaf sa'aatii kanaatiin barumsaa amantii har'as kutaa arfaffaa isaa fedha Waaqayyoo ta'ee yeroo kanaaf sa'aatii kanaan kallattiidhumaan barumsa keenya eegallaa jechuudha. Yaada keessan yookiis gaaffii yoo qabdu ta'e yeroo kamiif sa'aatii kamitti yoo taanaan qilleensa irratti karaa barbaachisaa ta'e kamiiniyyuu sooshaal miidiyaadhaan quunnamuu dandeessu. Kallattiidhaan wantoota ittiin quunnamuu barbaadan lakkoofsa bilbilaas ta'ee iimeeliidhaanis sooshaal miidiyaawwan kanneen akka biroo feesbuukis waatsaappis ta'ee imoo akkasuma yuutuubii hangaawotiidhaanis taanaan fayyadamtanii nu quunnamuu dandeessu. Amma kallattiidhumaan kaafedhaaf jaalala Waaqayyootti gara barumsa keenyaatti ceenaa jechuudha. Barumsi keenya guyyaa har'aa kutaa arfaffaa waa'ee seensa barumsa amantaa isa jedhu jalatti Waaqayyoo eenyu kan jedhu mata duree tokko kanaa fi kan biraan immoo amantaan yoomee galee kan jedhu wal faana barannaa jechuudha. Waaqayyoon jalqabaa kaasee hanga dhumuraatti nu wajjin ta'ee nu jajjabeessuun nu cimsuun sagalee isaas immoo icciitii dhokataa isaa nu ibsuun fedhaaf jaalala tolaaf araaraa isaa nuuf haa ta'u jechuudha. Jalqaba irratti Waaqayyoo eenyu kan jedhu kanaaf deebiin jalqaba irra jiru namni foonii ta'ee Waaqayyoon arge gonkumaa wanta hin jirreef Waaqayyoo hafuura hin mul'anne hafuura hin qoramne kan uumamni isa qoratee bira hin geenyedha jechuudha. Kunis immoo akkuma Iyyoob macaafa isaa boqonnaa 36 lakkoofsa 26 irratti kunoo Waaqayyoo guddaadha garuu nuyi guddina isaa hin hubannu lakkoofsi baraa isaatiif kan hin qoratamnedha jedha jechuudha. Waaqayyoo hafuuradha kan hin qoratamne kan hin madaalamne haga kana kan hin jedhamne asitti argamaa bakka sanatti hin argamu kan jedhanii bakki murteessuun illee kan hin danda'amnedha jechuudha. Lammaffaa irratti immoo Waaqayyoo kan hanga ammaatiin nu ga'e kan nu jiraachisu kan nu jiraachisee dabarsu malee kan ofii isaa hin dabarre jiraataa bara baraa kan ta'edha jechuudha. Kanas immoo akkuma raajichi Isaayaasis dubbate mul'ata boqonnaa 4 lakkoofsa 8 irratti Waaqayyo gooftichi inni hundumaa danda'u inni ture inni amma jiru inni dhufuuf jirus qulqulluu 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 jiraataa bara baraadha jedhaniitu akka luboonni 24 teessoo isaa marsanii waaqeffatan galateeffatan oqubaa Waaqayyoodhaaf kennanis hin dubbataa jechuudha. Kana keessatti wantoota tokko ilaaluu hin dandeenya. Innis maalidha? Qulqulluu qulqulluu kan jedhu kun jechi kun tokko haa ta'uyyuu malee garuu si'a sadiidha. Maaliif si'a afuraffaa hin taane yoo jedhame kun icciitii dhokataa waa'ee qulqulluu Sillaasee nu barsiisuudhaaf jecha kan keessa galeerudha jechuudha. Sadaffaa irratti kan nuti argannu kan hundaa godhu kan hunda danda'u kan mul'atu kan hin mul'anne hunda kan uume wanta gochuuf yaades immoo akka hin taaneef kan isa dhowwu gonkumaallee kan hin jirre eenyudha? Waaqayyoodha jechuudha. Addunyaa kana irratti namni wanta gochuu danda'uu fi wanta gochuu hin dandeenye mara akkuma qabaatu Waaqayyo garuu wanta barbaade wanta fedhe hundumaa wanta gaarii isatti ta'es hundumaa raawwachuudhaaf kana godhii yookiis immoo kana dhiisi kan jedhee isa abboomuu waan kan hin jiraanne inni hundumaa irratti aboo kan qabu hundaa kan danda'udha jechuudha. Kunis immoo uumamawwan uumaman hundumaallee kan jalqabaa kaasee kan gara hin jirreetii gara jiruutti kan fide Waaqadha jechuudha. Kunis gara fuulduraatti waa'ee uumamaa kan jedhu mata duree mataa isaa danda'e jalatti guyyaa jalqabaa kaasee amma guyyaa xumuraatti akkamiin akka isaan uumaman hunduma isaa wal faana baranna. Arfaffaa irratti kan nuti ilaallu Waaqayyoo eenyu kan jedhu jalaati. Waaqayyoo akkuma mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irratti barraa'e alfaaf omeegaadha kan jalqabaaf xumuras hin qabnedha jechuudha. Waaqayyoo uumama daangessa malee uumamni isa daangessuu kan hin dandeenye bakkuma hundaa kan jiru hanga har'aatti amalummaa isaatiin Waaqayyo kan arge tokkollee kan hin jirre inni namootaaf of ibsuu yoo barbaade akka fedha isaatti wantoota adda addaa irra bulee yeroo adda addaa warra jaallatuuf mul'atee kan of agarsiisu alatti eenyumaafiyyuu bifa salphaa ta'ee xiqqootiin mul'achuu kan hin dandeenyedha jechuudha. Egaa Waaqayyo wantoota adda addaa irra bulee kan inni of mul'ise keessaati nama ta'ee dhalachuun isaa isa baay'ee guddaa fi ajaa'ibsiisaadha jechuudha. Kunis hin ta'a jedhamee kan hin eegamne irraatii icciitii dhokataa fi wanta ajaa'ibsiisaa baay'ee nama dinqisiisu keessaati Waaqni nama ta'uun as keessatti kan nuti arguudhaa dandeenyu
waa'ee Musee Waaqayyoo akka wantoota itti mul'achuu barbaade sana fakkaatee yookiis immoo wantoota itti mul'achuu barbaade sana ta'uudhaanidha kan inni mul'atu jechuudha. Kana keessaatii inni jalqabaa nama ta'ee dhalachuun isaa isa hangafaa fi isa baay'ee guddaadha jechuudha. Asirratti Museen yaa gooftaa fuula kee na agarsiisi kabaja kee natti mul'isi jedhee irra deddeebi'ee yeroo inni gaafachaa ture akkuma macaafa seera ba'uu boqonnaa 33 lakkoofsa 18 irratti argannu gaara Siinaarra yeroo inni turetti kabaja kee natti mul'isi na agarsiisi gaafa jedhuuni gooftaanis maal jedha Waaqayyoon yaa Musee fuula koo argitee na dura dhaabbachuu hin dandeessu garuu gaafa ani darbu gaaddidduesseen dugda koo ni argitaa jedhanii ture. Ergasiitii booda dhuguma wanti kun raawwateera raajiin kun yoo jenne ejjenoo dhugaadha. Museen gooftaadhaan argeera jechuudha ija isaadhaan. Innis gaara Dabra Taaborii irratti wangeela Maatiyos boqonnaa 17 lakkoofsa 3 akkuma arginu barattoota isatti siiqan sadan yookiis jaallatuun Phexros, Yohannisii fi obboleessa Yohannis Yaaqoobiin fudhatee sadi ta'anii deemsa guyyaa 6 booda gaara sanarraa ol ba'anii san booda Eliyaasiin biyya jiraattotaati Museedhaan immoo biyya warra boqotee keessaa waamee argeeraanii jechuudha. Bifa kanaatiin Waaqayyoon eenyu akka ta'e haala gabaabaa ta'eetiin wangeelaa wal qabsiisnee amma yeroo kanaatti kan ture fakkaata jechuudha. Kanatti aansuudhaan kallattii dhumaanii waa'ee amantaanoo amantaanii akkamidha yoom akka inni jalqabe waa'ee jalqabummaa amantaa wal faana barannaa jechuudha. Waaqayyo ammas ayyaana isaanuu baay'isee araara isaanuu heddummeessee gargaarsa isaatiin wajjin haa ta'u. Amantaan yoom eegale kan jedhurraa gaafa ilaallu amantiin kan namni uume osoo hin taane kan jalqabuma Waaqayyoo uumamtoota isaadhaaf kan inni kennedha jechuudha. Uumamtoota isaa kana keessaati immoo amantii kan qabanii ergamootaa fi baay'inaatiin namootadha jechuudha. Amantiin akka odeeffamutti yookiis immoo akka dubbatamutti sodaarraatii yookiis naasuurraatii kan madde osoo hin taane namoonni tokko tokko wantoota akkasii kana sodaatu maddisiise. Amantiin kan inni jalqaba dhufe sodaadhaan naa jedhu garuu amantiin jalqabumayyuu kan inni dhufe sodaadhaan osoo hin taane fedha Waaqayyoo ta'e kan dhufuu danda'edha jechuudha. Kunis immoo jalqaba irratti yommuu Waaqayyoo ergamoota uumee gaafa jalaa dhokatutti ergamoota sanatti namni akka eenyutu sin uume jedhee isaan gaafate osoo hin jiraatiin ergamoonni ofuma isaaniidhaatii maaltu nu uume eenyu kan nu uume uumaan keenya eenyudha yeroo jedhu tibba sana keessatti kan aangoo irra jireessaan qabu ergamoota hundumaarra Saaxinaa'el isa har'a seexana jedhamu kana ture jechuudha. Isas immoo inni maal jedhaaniini gaafa inni anatu isin uume jedhutti ergamoonni baay'een bakka sadiittidha kan isaan qoodamanii bakka sadiitti gaafa qoodamanii gareen tokko ergamoota warreen jabaatanii dhaabbatan kanneen akka qulqulluu Mikaa'el, qulqulluu Gabrielii, qulqulluu Ruufaa'elii fa'aa, qulqulluu Faanu'eelii fa'aa wajjiniin goranii maal jedhanii lakki ati nu uumne kan nu uume jira malee kan jedhan hin mormaniini jechuudha. Gareen biraan immoo kan nu uume sumadha jedhaniitu maal jedhuuniini kan nu uume sumadha wanta ta'eefi sirrii masitu nu uume jedhanii Saaxinaa'eliin amananii jechuudha. Gareen biraan warri sadaffaan ammoo garee gidduu isaaniitti rarra'anii hafanidha jechuudha. Isaan gidduutti rarra'anii hafan kan nuti jennu yeroo baay'ee har'a addunyaa kana keessaati eega Saaxinaa'el teessoo isaarraa darbatame qilleensa samiirra faca'anii ergamoonni yeroos oliif gadi akka bishaan gabateerraa ta'anii hafaniiru jedhama. Isaanis har'a dhukkuboota kanaan akka qufaafaa kanneen akka jinnii faa kanneen akka mataa martoo faa waan akkasii kan gaggabsoo akka adda addaa faa nama qabsiisanii isaanidha jedhamee amanamaa jechuudha. Waa'ee kanarraan kan ka'e yeroo ergamoonni maaltu nu uume jedhanii namni isaanitti himee jiru eenyutu sun uume jedhee kan gaafates hin jiru jechuudha. Garuu humni ta'e tokko isaan keessa jira ture. Kunis maalidha dandeettii waa yaaduu isaaniif kenneera jechuudha. Waaqayyo jalqaba gaafa isaan uumetti san booda Waaqayyos jabaatanii dhaabbachuu isaanii egaa argeeti Saaxinaa'eliin aangoo isaarraatii fonqolchee yookiis immoo aangoo isaarraa buusee gara lafaatti gaafa gadi ergu aangoo isaarraatii gaafa buuse hin jedhu kan Saaxinaa'elirraa fuudhamee hangafummaa isa ture amma garuu gara darbatamummaatti jijjiiramee san booda dabalataanis kan isarraatii fuudhame maqaan Waaqayyoo dhumarratti maxxantuun eel kan jedhu suni maqaa Waaqayyoo wanta agarsiisuuf sanirraa fuudha. Achiin booda Saaxinaa'el kan jedhu suni gara seexanaatti jijjiirameetu gara biyya lafaatti dhufee jechuudha. Akkasuma dabalataatiin Addaamii fi Hewaan Waaqayyootu harka isaatiin kalaqeeniini. Isaanis kan uumamanii guyyaa gaafa jimaataadha jechuudha. Waaqayyoo uumamoota hundumaa erga
erga uumeeti isaaniitiin dhumarra uumeeniini jechuudha. Ilaalaa uumamtoota hundumaa Waaqayyoo erga uume Addaamiif Hewaaniidhaan dhumarra kan inni isaan uume. Kunis sababa maaliifi wanta hojjetan hundumaa ofii isaaniidhaati wanta Waaqayyo isaanii abboome qofa akka fayyadaman malee dabalataatiin wanti hundumtuu uumameera jechuudha. Isaan tajaajilamuu wanta qaban kan Waaqayyo kana godhaa jedheen raawwachuu kan inni dhiisaa jedhe immoo dhiisuu qofaadha jechuudha. Isaanis turtii waggaa 7 jannata keessa jiraatanitti jireenya ajaa'ibsiisaa fi Waaqayyoon galateeffachuu ayyaana Waaqayyoodhaan kan deddeebi'an turanii jechuudha. Garuu jireenya sanaa booda gowwoomsaa seexanni haxxummaa godhatee bofa keessa bulee gara Hewaan gaafa deemutti saniin dogoggoraniiru jechuudha isaanis. Egaa kana faarraan kan ka'e gaafa ilaalluudha jechuudha. Boodarraa balleessanii Addaamii fi Hewaan silas biyyoorraa uumamanii akka gara biyyootti deebi'anii wangeelaa seera uumamaa boqonnaa 3:19 irratti dubbateera jechuudha. Waaqayyo Addaamitti inni eekkamee jechuudha. Gaafa isaan yakka isaan raawwataniiraan ka'e kanarraan kan ka'e duutii sanyii namaa hundumaatti ni murtaa'ee jedha. Kanas dabalataatiin qulqullichi Phaawulos karaa nama tokko cubbuun akka dhufe akkasuma immoo duuti biyya lafaa irratti kan inni mo'ee karaa nama tokko akkas ta'e Roomee boqonnaa 5:12 irratti dubbatee jira jechuudha. Booda isiniin fayyisa jedhee Waaqayyo waadaa isaanii seeneetiin bara murtaa'ee booda umurii lakkoofsiseetiin Waaqayyo waadaa sana raawwatee fi innis kan inni waadaa sana raawwate fannoo irratti fannifamee Addaamis abbaan keenya lafa jiru Si'ool keessa taa'ee abdiidhaan otoo eeggatuuti inni hafee moon ture jedhee otoo eeggatu Gooftaanis dhumarratti maal jedha? Yaa Gooftaa, yaa Abbaa koo lubbuu koo sittan kennadha yeroo jedhutti Addaam humni dhufee fi maal jedha? Ka'aa kadhannaadhaaf jedheeniini jechuudha. Kana sirna qulqulleessaa keessatti yeroo baay'ee afaan Geeziitiin tansi'uula tsalootii kan jedhamu yeroo jalqabaadhaaf jecha kana kan jedhee abbaa keenya Addaamidha jechuudha. Kadhannaadhaaf ka'aa kan jedhe san booda lubbuuwwan yeroo isa wajjin jiran immoo egzoota saaleennee jedhanii kana jechuunis maaloo arjummaa kee jedhii maaloo ati nu araarsii dhiifumas nuuf taasisii kan jedhudha jechuudha. Gooftaanis isa dhufu maal jedheeni salaam lakullukumu jedhee jechuudha. Nagaan isin hunda keessaniif haa ta'u ani isinin araarsee kunoo nagaanisis isiniif dhufeera jedhee nageenya lubbuuwwan Si'ool keessa jiran hundumaaf labsee isaaniin bilisa baaseera jechuudha. Waa'ee kanaatiin wal ilaalchisee qiddaasee yookiis immoo sirna qulqulleessaa irratti gara fuulduraatti yoo fedha Waaqayyoodha ta'e bal'inaatiin qiddaaseen maal akka fakkaatu guutummaatti wal faana ilaallaa jechuudha. Waaqayyo hunduma keenya arjumaa isaatiin nu gargaaru. Dabalataatiin immoo kan biraa yoo furanne amantaan akkamitti eegale kan jedhu jalaati kan nuti gonkumaatiin irraanfanne waa'ee abbaa keenya Abrahaamidha. Abbaan keenya Abrahaam abbaan isaa Taaraan nama waaqa tolfamaa waaqessu, ilmi isaa Abrahaam immoo nama waaqa tolfamaa abbaan isaa hojjete yookiis uume kana gabaatti baasee gurguruudhaan jireenya gaggeessu ture jechuudha. Boodarra garuu wanti inni hojjetu kun hundumtiyyuu kan ija qabu hin argine, kan gurra qabu hin dhageenye, kan harka qabu waan qaqqabne, kan miila qabu hin deemne, waan hundumaa gaafa ilaalu ta'uu gaafa didu sana dhiisee waaqa isaa barbaacha nama keedha jechuudha. Kanarratti dabalataatiin qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara warra Ibrootaa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 kaasee haga xumuraatti yoo ilaalle waa hedduu dubbateera jechuudha. Innis akka namoonni amantiidhaan jabaatanii fi akkaataa kamiin amantaan akka dhufuu danda'eefaa bal'inaatiin kaaseera. Fakkeenyaaf boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti amantiin waan abdatan dhugumanii ta'a jedhanii fudhachuudha, waan iji hin argines akka waan arganiitti jira jedhanii lakkaa'uudhaafaa jedhee waa'ee amantii dubbateeraa jechuudha qulqullichi Phaawulos boqonnaa kana jalatti. Dabalataatiin immoo yoo gadi sinne ilaalle akkasuma boqonnaa 11 lakkoofsa 6 jalatti amantii malee Waaqayyoon gammachiisuun hin danda'amu fa'aa yeroo inni itti jedhetu jira. Kunis maalidha? Namni tokko amantiin isa keessa hin jiru taanaan, amantii hin qabu taanaan Waaqayyoodhaan gammachiisuu akka inni hin dandeenye bal'inaatiin yeroo inni itti dubbatedha jechuudha. Dabalataatiin isaan hojii seerichi abboomu garaa isaanii keessatti akka caafamee jiru ni agarsiisu. Dhageettiin garaa isaanii akkasuma yaadni garaa tokko tokko isaan hadheessan tokko tokko ammoo isaaniif falman waa'ee kanaaf dhugaa ba'uu isaaniiti jedhee qulqullichi Phaawulos Roomee boqonnaa 2 lakkoofsa 15 irrattis dubbateera jechuudha. Kana keessatti laphee isaanii irratti kan barreeffame hojii seeraa kan jedhu namni barreeffama laphee isaa irraa kanaan gara Waaqayyootti akka ilaalu yookiis immoo akka ilaalu kan
kan agarsiisudha jechuudha. Namni uumama isaatiin kennaan isaaf kennameera. Eenyumtiyyuu addunyaarra gaafa jiraatu maaltu akka gaarii ta'e maaltu akka yaraa ta'e adda baasee namni kamiyyuu kan beekudha jechuudha. Waaqayyoos humna kana kenneefini abbaan keenya Abrahaamis wanti sun gaarii ta'uudha gaafa baatutti waaqa isaa barbaacha waaqa na uumtee jedhee barbaadee dhumarratti waaqayyo isaaf mul'ate. Waaqayyoo arjummaa isaadhaan nu kakaasee kan nu jalqabsiises kan nu xumursiise galanni ulfinni oqubaan bara baraa isaaf haa ta'u. Kutaa itti aanu waa'ee barumsa keenyaa kan birootiin hanga walitti deebinutti waaqayyoo arjummaa isaan biyya jirtan hundumatti lafa jirtan hundumatti kan ittiin isa galateeffattan kan ittiin isa waaqeffattan kan ittiin isa amanattan kan ittiinis immoo mootummaa isaa bara baraa ittiin dhaaltan jireenya addunyaa hundumaa injifattanii haaltuu mootummaa isaa hirmaattuu maaddii isaa galateeffattuu maqaa isaa oqubaadhaaf namoota qulqulloota wajjin mirga dhaabbatee faarfatu sun taasisuun nu taasisuun fedhaaf jaalala waaqayyoo nuuf haa ta'u. Maqaan isaa waamamee maqaan ishee kan biraa namni haati keenya qulqulleettiin dubra maaramii araarsummaan ishee nurraa addan bahiin eegumsi ergamoota qulqulloota toloota hundumaa biyya keenyas Itiyoophiyaa uummata kiristaanaa mara biyya keessas biyya alaa jiran wajjiniin haa ta'u. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Nagaan tura.